عيد سعيد jenna Muslima hundaanuu. Guyyaan arraa kuni guyyaa nu gammannu, galata galfachaa takbiirtaa guddisnu, gammachuu addaatiin namuu wal simannu. Mubarak Eid, Mubarak Eid, Mubarak Eid. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak Eid. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak Eid. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak Eid. Kanaa jira ijoolleen tun maal godhani? Akkam hojii isaanii wal maratanii? Boo? Maal godhu jirtan? Dalagaa as teessanii wal mari'attanii? An akkanan dhaqqabu dalagaa dhiistanii isinii taa'u sa'a itti aanu asitti isinii deemnaan isin baaseetiin dalii du'aa geessidan. Haa bakka dalagaa deebi'aa dhufa. An akkanan dhaqqabu amma booda dalii du'aa geessidan. Jaakiti san naas kenni mee? As kenni jaakiti san. Maal uummanni dhumaan akkana? Ibsa. Ayyee. Ibsa. Wanni na gaafatan waa'ee zakaa kamii? Zakaa maali? Aboo qabeenyi kiyya zakaa naa baasuu hin geenye. Dheengaddaa bar dukkaana kana kan hin gaddaa biligii fuudhee. Ani qabeenya kiyya kanaa miti xixiqqaa takkaa maallaqa irraa baasee hin beeku. Amata lama sadiitu zakaa irraa hin baasu. Hin jiru jeen haasawni kanaa deemaa jeen. Ashaamala kana dhiisee malee. Gisee meeqaa kanatti bakka dalagaa bakka itti jenaan jenanii silkiin haasawanii sun jechuudha. Bro, uumama dalagaatiin haasa'u jira. Waan dalagaa akkana haasawanii jedhu Waan biraatiin. Duusa kabaja. If kabaji dalagaa kana kabajaan dalagadhu. Amma gabbee makiinaa keessa meeshaa fidee. Mee gammadiitii seeqii fuulan guurin hirarte hin guttamtu addunyaan maaliif teessa yaaddoyte waan dhabdee san dagadhu Maal beelete? yaadadhu tan harkatte. Aboo maal beelete? Dalagadhu nyaadhu bee. Aboo natti gatiin. Jiruu tante. Aboo dalagadhu nyaadhu humna qabda. Dalagadhu nyaadhu. Aboo humna guutuu qabdaa dalagadhu nyaadhu. Maaliif teessa yaaddoyte waan dhabdee san dagadhu yaadadhu tan harkatte galata rabbiif galcha jiraadhu jiruu tante. Katamtuutu jira kan jiraachuu dadhabe gara isaa hidhatu. Sooratu dhabe. Fiira aalii hin qabne kan jiraatu agabe. Amiin amiin amiin. Du'aa amma siin godhaanis amiin du'aa amiin. Galatoom. Namni akkanaas illee ni mul'ata. Waan qaburraa sadaqaa. Kaan akkasiin nama darba. Yaa Rabbi nama akkanaas Assalaamu alaikum. Of qaqqabdee ilaalin mataa kee ol furadhu haala irra jirtullee hin jibbiini jaaladhu Rabbitu sin jaalatee qeebaliitii furadhu tanaahuu kannan dhorkin jaa'iitii of yaadadhu nama si gadi ilaalii galatallee galfadhu. Alhamdulillah yaa Rabbi ka fayyaa guutuu naaf kannitee na bobbaastee na galchite yaa Rabbi ni'imaan teen dhumtu Alhamdulillah. Yaa Rabbi ammallee warra qabeenya qabu ka meeqaatamtu jira warra sadaqachuu dadhabe yaa Rabbi nu taasisi warra kan waan qaburraa sadaqatu Aamiin Aamiin Aamiin. Ay, abbaan dalagaa dhufe. Aboo maal teessan? Abbaan dalagaa dhufee jira bar. Haa? Aboo dhiisi dhugaa. Akkaan fadhaarra. Fidiin jee fidi. Darzana 12 nuu fidi ammatti hin fadha. Manni duwwatee jira. Hayyee. Ee ammatti hin barbaada. Hayyee fidi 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 aboo. Hayyee nageetti. Gigaabummaa inni haasa'u maali? Gaalo. Geessi ee dukkaana san geessi. Hundaa'uu geessi. Maallaqa akkaawuntii godhee irratti siin haqa. Hayi nagatti amma. Hello. Ah, ishi aboo dhiisi nurraa dhiisi. Aboo feetu haa seentu feetu haa dhiistu. Ati maal siin ga'e dhiisi waanuma dalagi siin jaan dalagi usi. Maaluma. Ah, hojjechiisa. Mee dalagaa torbaan kanaa na beeksisi mee. Kan muustee teessa. Jechuun ussee taa'u osoo hin taane bar maaluma si naariin kaasa qabbanaa'e faamaa. Amma huccuu kana faa diizaayina. Kunis diizaayinaariyaa. Diizaayinaarii kunis. Kun meeqatti hodhama? Meeqatti hodhama? Gatiin isaa gatii bareedaadha. Ati yeroo hunda bakka hisaabaa kana qaxaa ooltaan sii hime ammoo. Walla guuteenya. Waliin kana rakkoon qaba. Ayyee. Kana faa diizaayina kanaa fi kana faadha. Kan dhalaa qulum naami kana faadha. Bareedaadha. Kan torbaan kanaa jechuudha. Dalagaa ta'e akkana boonsuu qabda. Abshir. Amma keetiin kontenara habuu jiru tokko jira meeshaa fideetiin isinii guuta. Gamasiin deema. Meeshaa hin jirtu meeshaa. Ibsirreessa haalli dalagaa keessanii naaf hin taane ibsirreessa ibsirreessa akkanaa miti akka namni dalagaa nama meeqaatu na jala deddeema akkanatti dalagaa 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 ta'e nu naqii jaan ibsirreessa saniifuu ati faan keessaafuu ibsirreessa gisee hunda dhalaan rakkinuma sirraa himatti. Haala isaa dhuftee himatte akka hin taane hordeef muddee irra bal'isee. Bakka nama biraatiin bakka isaa fida saniifuu tura. Saboo nuti yoo dalagaa dalagaan teenya bareedina keessa namni akka biyyeetti akkanatti asitti ol fiyya. Ee dhugaa keeti kiyyaa kun nu doraree qabeenya irraan sadaqatu maali namni kanaa. Maali akkana fuula guuruun namni silaa tasgabbaa'ee akkana jee akkanatti hojjedhaadhaa jee namatti hima. Aboo wallaahi manaajaraa fi jinniin beeku maqa isaanii gurra kanarraa mura kanaas. Egaa aboo maanaajara keessan si galee anaatu isinirraa itti himaati akkasii waa gaddii seetu. Adeero akkami waa gaddii seeta. Ifittuu waan hodhinurraa'u kiyyaan maallaqa ni qorqotaanii beektaami akkana hin jiru. Bar amma zakkaa laaziman baasuu yaasa. Aboo kiyyaan dalagaarraa zakaa hin baasuuti mee akkam goona mee. Aboo nuutu irraa baasa kiyyaa harkisaa akka kangaarrootti gaggabaabaadha kiisha gadi hin dhaqqabuuti nuutu irraa baasa qarshuma diiddammeenii fi afurtammeen harkannu tanaan Akkas taate. Irraa cufna. Teenyuma oli qabnee akkasitti firaa zakaa biraa baasnu akkam goona mee. Manaajara jaanii waan hin taane hunda as nu kaa'anii. Intalti tun eessuma kutte yaa rabbii kiyya. Gizeen dhufu hunda mana hin jirtu. Kan akkasii kana dadhabe. Bakka dalagaatii taatu daliiduu mataa na nyaatti. Hoggaan mana dhufee silaa haa mirqadhu ala deddeemti. Wallaahi. Hai. Eessaa dhufte intal? Iskanda ollaa tokko kana dhaqee hin barraacha xira wajjin ammoo isin. Hai hai hai. Ajaa'iba ajaa'iba. Hoggataa hime. Bagaan akkanatti hin dafqee fide. Waa hin dafqee fide ollaan naa nyaachistaa? Duba maal rakkoo qaba yoo nuti ollaa wajji nyaatanii miti ka dafqee. Ollaan dantaa isaati. Ollaa isaa nuun ollaan nuun nafaqa. Lakkii haa haqa ollaa irraa eeguun gaariidha jeetii bara. Haqa ollaati haqa ollaa naaf beekaa. Bak maallaqa kii nyaachisu jirta bak. Duba maal rakkoo qaba? Haadha takkatti jarjarin haa haqa ollaa irraa eeguun gaariidha jedhe. Miskiina yoo gargaarte waan itti daleeyde san guutuu bar itti sawaaba arkatta malee osoo waan daleeyde san irraa miskiina hin gargaarin akkamitti maallaqni itti daleeyde kunuu siif wantii ta'a. An dubbiin tee tun nallee waa gad hin seentu. Hay maali zakkallee baase jaaniiti achii baasuu diddee of jajaa. Hay zakkaa ifirraa baasuu jechuun bar laazima. Sanii si himanii? Ee naa himan hay maaf naaf hin himne silaa. Hayyee waan hin jedhu hin qabu. Ee. Eega dubbiin mana keessaan naa baate gaa. Hayyee. Woma hundaafuu ollaa keetis nyaachisi nafaqi ollaas nafaqi nyaachisi. Bar kun laazima haqa. Asi galfadhu yoo feetellee. Bar haqa ollaa ifirraa eeguun laazima. Fuulan guurin hirarte hin guttamtu addunyaan maaliif teessa yaaddoyte waan dhabde san dagadhu yaadadhu tan harkatte galata rabbiif galchaa jiraadhu jiruu tante. Guutuu qabdaa dalagadhu nyaadhu siin jedhe. Zakaa mali? Aboo qabeenyin kiyya zakaa irraa baasuu hin geenye. Laati haa qollaa naaf beekaa. Haqa ollaatis eeguun qaba. Zakaallee baafachuun qaba qabeenya kiyya irraa. Amma deemeetiin bakka dalagaa dhaqa qaba. Mami. Akkamii soomana hojii? Soommanni barana miskiinummaa beekamu. Inshallah. Akka akkanumatti sin ziyaara jee dhufe. Baga baga dhufte malaayikaan si haa ziyaartu mana kootti. Beeytaa jaartiin tiyyalleen gizee hunda akka isin bira dhufaa ooltus naaf himtee jirti. Meegaa iddinis waan dhiyaatte jecha wayin xiqqoo si kana jeetiin dhufe. Inshallah egaa hanguma kana naa guddifatta. Rabbiin baballoo si haa kennu. Gurguddoo tana si haa kennu. Egaa hanguma kana naa guddifatta ijoolleefis itti intalitti aanake. Rabbiin kanarra kanarra caaltu si haa kennu. Hayyee hayyee egaa akkasii nin deema egaa galatoomi. Teessu taa'e egaa bishaan soomana achi illee bishaan akkan. Laa inshallah gizee Asii biraa hojii furraa taa'e. Laa galatoomi deema. Waan qabu kana hojii nyaanna. Isin gaggeessa. Meeqaatamtuutu jira kan jiraachuu dadhabe gaara isaa hidhatu soora sooratu dhabe fiira aalii hin qabne kan jiraatu agabe galata rabbiif galcha harka isaa ol qabe hin takkalleef taa'ee hamilee cabe. Maallaqa Rabbi siif haa kennu. Kanuma guddifadhu gaa'e. Wallaahi Rabbiin siif haa kennu. Taati biraa quban qabne siif haa kennu. Wallaahi siif haa kennu. Aboo gaamma dura yeroo hedduu sagalee isinitti ol kaasuutiin isin loltu ture. Dhiifama guddaan isin gaafadha. Wanni isin naan jechuu turtan sun hundinuu dhugaadha. Namni tokko qabeenya isaa irraa zakaa kennachuun zakaa baasuun hedduu bareedaadha. Akkasiin isin jaa. Mucaan hin dhufne hanga ammaa. Hayyee isin meeshaa fidee dhufa. Akkasi gaarii waanuma kana irratti na lolu. Galatooma. Rooma sana irratti isiniin gammachiisa. Jajjabaadhaa dalagaa. Alhamdulillah guyyaa nama itti yaadatee qabeenya kanarraa sadaqachuu fi haqa ollaa eeguutti inni ilma yaadachuu kunu alhamdulillah baga rabbi isaa karaa isaa deebi'e waan bareedaadha. Awoo Abdi bar wallaahi awoo rabbiin hangana itti soleeyse wallaahi alhamdulillah awoo wallaahi qaceelee jira boo kiyyaan.